Raashina baay'ee takkaa cinaa siif fitaa bara. Raashin akkamittiin an fita? Duba yoo, nyaata Atiyoo. Atiyoo raashin anuma qofaan nyaata. Bakka hamma ijji. Isii dhaqiitu mi. Isii maaliif dhaabite irra siif hin Ilaalu dandeenye isii dhaqiitu min jee. Arraba anaarii si dhaagaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota mukaanus akkam buleen keenya qabdanii fi qabdanii akkasuma qabdan abdiin qabaa. Abdii Rabbiraayis qabaa. Araan tanaa viidiyoo addaa qabadhee isin dhufee viidiyoon kun yaasni keessatti argama akkuma mata duree argitanii. Wantoonni obbaa kaanusis kunoo as jira. Ammaan tan eegaan Hussein isa qofarraa inni cuuyi jire malee waan takka hin goone. Bakki kun maali mukaan jechuun keessa hin oolamu. Kaanusiin na dhahee akkana na godhe. Kaanusiin dhahee akkana na godhe. Leesh baana goota. Kaanusiin dhahee akkana na godhe. Almuhim. Kaanusillee xiqqisuna dhahee laakiin anis wanni dhaan gubbatti badde chaappistik gisee na laaltan maaltu diimessi jechuun keessa hin oolamu. Biraan keedhaan dalaguu marree yaasin irratti biraan kan akkamii jechuun keessa hin oolamu. Shamarran takka namaan arraan tana bira oole saniin bakka inni yaani wajjin oolle naaf inni innis bakka kophaa oolee laakiin ammaan tanaan galee hangalgala irraa sa'aat akka jechuun inni amma gana galuu ta'a. Isa dura inni galee viidiyoo kana malee kaameraa dhoofachuu deemuuf biraan keedhaan dalaguuf biraan kan akkamii jechuun keessa hin oolamu haasawaan dheeradhu. Nama wajjin wal lolee nama shamarran jechuun shamarran bira gisee oolan kaa shamarran wal loluu fi wal tumuun is jiraame isaanii wajjin lolee isaan kun na tumanii fuula akkana na godhanii jaani kuni wantiidha. Meeshaa isaan kaa eegusin dibi itti. وين رحتوا يا حبيبي؟ وين رحتوا؟ المهم kun chapstick kan mana kaafanii raawwatu qabu kana gubbatti maayini taaseetan kun ilaal viimtoodha tamaam viimtoo wulleetti xiqqishoo gochee akka narra goggoyduu jechuudha. Narratti haa goggoyduu. Na dhoyitee na nambisnee dhiigni hundi narraa yaa'eeti. Ammaan tana xiqqishoo na hoyyoyteen ja'anii bakka kana wallaa dheengadda kaanus silkiidhaan na dhahe halaala taa'ee silkii na gallakkisee akkasin na eeyite na qabdi duraanuu niyyee bakka biraatiin nan tuqin akkasitti qaruuraan xiqqishoo bakka kanarra kan na baqeesseen ja'anii. Almuhim ilaan inni dhufu kun hundi ni goggogaa jechuudha. Natti bujjira kaanus illee. Almuhim akkanuma viidiyoo kana na hojii tura inshaallah. Biraankii akkana takka isin hin ta'in garuu akka isin qofa abdiin qaba. Almuhim kaanus na allaaqee kaan kaameraa dhufu na hojii tura. La la la. Almuhim ammaa kana kaameraa isiin bakka seetan. Egaa hojii tura kaameraa dhufu hin deemtu. Faddeetiin jira bakka kanarraa hin sossoosuu jechuudha ilaan keenya dhufu laakiin ammas stop godheefi musalsala ilaalaa leenni innis xiqqishoon turaan gadee qaa 30 takka sa'a takkaan qabu taa'u rabbi haa beeku dhugumaan dhawaa dhugaa fakkaatti akkam wallah gurraachooti almii manqasuu taa'eetiin TV ilaalaa jechuudha kana xiqqishoon fira bakka dhiinni sirra yaa'ee sifiraaree akkanaan hin jenne. Ayyoo almii hordoftoota kiyyaa hanqasuu stoopiin godhee musalsalaa deemu jira laala. Hogguu inni dhufe laakiin TV dhaamseetiin kaameraa akshin irra godha. Akka fi qalbiin TV bira nu qottee biraan kee irraa banne sarbaafan qalmu viidiyoo kana akkanaa hojii turtan abdiin sirraa qaba yoo sirriitti like godha. Kaanis asumaa hiraarra. Kaameraa dhaamsan taata qabdi. Istaara. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa turee jira. Saamee eegaa viidiyoo kaameraa stop godhee ijoon waliin na goggooyite ittiin bilbiluu deemaa akka inni dafee dhufu jechuudha. Dafii kootuu akkuma nageessa ana dhukkubaa namaan wal loleen ja'anii bismillah. رصيدك سوف ينتهي. الرجاء إعادة التعبئة. Kaanuus asii keekaa. Yes. Papa. Hello? Hello? Yes. Eessa jirta? Maal dhufatu jira? Turte hayaasin saame guutuun see gujjiraatsi. Namaani wulule akkuma nageessaate fi qooqaanis fuudhee deemuu hin danda'u. Ija tana keessa na dha'anii. Namaanii walloleen siin jee. Akkam namaanii wallolee? Namaa wallolee ija keessa na dha'anii ijji jiruun hin jirtu ija tana jala. Anyi wallolee? Namaanii wallole qaarra gandatti hin deema siin jee si biraan kunne asrii. Maali? Asrii gandatti hin deema jee si biraan kunne. Akkasittiin namaa wallolee dhufe. Dubaree akkam taate? Ati kootu amma dafiituma. Yana dhufatti hin jira yaa. Ayyee. Nama lolu maali? Nama guddaadha akkam nama wajjin lolu? Akkam nama guddaa ijoolleedha duba. Ta'ullee nama guddaan akkam nama wajjin lolu? Ati akkatti ol lolle siifii namaa dafii qorree. Ayyeenyu wajjin lolu? Hogguun dhufeen siimaa kokkaa. Tole ayyee dhufee. Ayyee. Hordoftoota kiyya. Keetiin TVdhaas dhaamseetiin kaameraa akkanumatti dibaddaa haaluma kanaan reefu sirriin mul'adhaa ilaaleetiin jira. Saniifuu naa hojii tura hanqadhumaa. Maal taate maaliin ta'e tasa? Weerraan tana nafnee baran. Anyu siree? Fuula yana waan ni nati. Jechuun anyu siree anyu siree? Nama hojii wallolee. Anyu ni dhiira walolaa. Osoo yoom tana harkaa lafa darbanii. Ni wallahi ji. Baba? Beeku? Sirrii jirtaa? Maal anyu hojii loltan? Anyu hojii loltan? Ammaan tanatti dhaqinaal amma dhaqiif laaka amma. Anyu hojii loltan. Eenyu nama hojii lolle eenyu hojii lolle. Eenyu kaa namni? Nama beektu kaa nama biraan dhaqi jeessi biraan deemne irraan tana. Amma dantaaleetiif mana ganda keessa deemtee nama hojii lolte ta'e dhiiraa fi dura. Dhiiraa mi dhalaadha. Duba dhalaa taanaan tumtee firaan horgite. Akkamittiin tumee firaan horga kumaan tumee firaan horgu san naa himi meeti dura akkamittiin tumee firaan horga. Duba dura yoo nama tumuu hin dandeenye maal nama hojii lolle? An tumuu hin danda'a tumaan itti lafaa horgee hogguun horgee intalli nama jabdu naa wayii Samaa bobboocamma haakamaan si keessaa nuyi. Way bara. Haakama dheeyitee amma karaa gabaabaa. Haakaman deemnee bara ati dheeyitee hanqarraa kafaltu haakaman dhaqu dheeyitee tuman tana sana akkana tumtee yoo tumte malee. Dhalaan tumaan. Akkamiin ta'an? Akkamittiin dubartii tumaan? Eessaa keeka sirraa nyaata gami geega nyaatamee ammaan tana eessaa keeka sirraa nyaata kana namni tumee akkana fuula kiyya kan na balleessa jaartii. Sa dubaree nama dubaree dhalaatu si tumee akkamiin godhan? Deebitaa ittiin dhaqamani. Deebi'uu qabdaan siin deemaa hin jamtee. Akkamsa? Nama na tumee fuula jaartii deetee kan balleessa. Duba dhalaan dhahee dhaqe yaasini anaatu ilmoota yaasinitu dhalaa dhahee dhaqe. Ija tana keessa dhalaan hime. Mera ija tiyya kana taate mee ijji tiyya na namni baran. Hai dhaqe intala san tumii yoo intala san tumtee hanqeessine tumtee kanarraa naan kafalle abadan abadan fayyu. Sawoon raawus kaasamu sana gaafa dhugeeshi. Yoo fayyu bararaan kana itee tumtu. Dubareen fayyin kan dandaaf ganda keessa deemtee yoo nama hojii lolte. Dubartii nama na tumee ija. Dhiirri yoo taatettiin dhaqa dubaree jaartii ta'e akkamittiin tumte jedhaan akkamittiin dhaqa. Duba nama fuula keessa akkana na wayii. Anyu anyu. Fuula jaartii tiyya na balleessa. Jaarsittiin na haakamaa si geessu eenyu kaa. Way akkuma dhaqu wallaallee bardeeyiteetuma kabala takkatti gadhiisee fuula akka isin na gurraachomsu kana gurraachomsitu abadan. Sanatummaan gurraachomsu kana dhaqe tumi deemudha. Akkami mana galtaa osoo dhalaan si tumte. Bar Humna baasu obsi qa. Akkamittiin humna baasa? Humna yoomiin baasa? Nyaadhu, nyaadhu, akka gaarii nyaadhu sitti Ni qaba nama humna qabatu humna ni qabdaa midheeytee narraa tumuu qabdee yaasi. Laa dhalaa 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 hojii akkamitti wal lolu? Yaasiin nama kana fuula nama deemo. Qaanfadhu saree. Akkamitti? Sharafa kiyya hin balleessini. Sharafa eeggam dheeytee wanta rasan hin tumne abadan irraan tana. Akkamiin na tumtee akkana na gootee ati isiin tumne. Ana tumi gaa keessa. Ati akkamitti isiin tumne dheeytee isiin na tumtee akkana fuula kiyya na gootee isaan narraa rafamee akkamittiin jiraadhamee itti qaadde. Ooyi ibsasa duraas. Jechaan hori dhalaas tumtee mana galteen. Kamiin godhatu barra jabduudhaan siin jee asiin na jaasanarra jabaattee na tumte lafa na darbiteeti kamiin godhatu barra. Irra siin deenan. Akkamirra naa itaata? Deemboo mana kanarraa maal nyaatta? Raashina baay'ee takkaa cinaa siif fitaa bara. Raashin akkamittiin haffita? Nyaata. Ati hoo raashin anuma qofaan nyaata. Bakka hamma irra siin deenan dhalaas tumtee si mana natti hin iyyini. Yaasiin akkamirra siin deeyin? Dubara akkamitti tumii naan jetta dhalaas tumtee. Akkamittiin tumne yaasiin? Deemii firaa dhorki yoo nuyi fete. Yookaan kan amma hongoo humna baastu obsiiti Wanni gatta'e. akkamiin baasan? Akkamumaa? Nyaata nyaadhu. Amma baasii firaa ture. Yaa akhi qaama baasumi qaamni nama tumu lafeen nama. Bas gaammoo si qaama baasuu. Raashina cinaa siin fite akkamiin naan jettu dubaatiin mana arrabsu jirta bara. Bas arrabsoo sun ta'ee Raashina dubaree. cinaa akkamittiin nan fixe? Akkamittiin nan fixe? Ati nyaattu mana Amma namni si tumee dubaree nama baay'itee dhalaa dhahii naan jechuu kan Dhalaa dhaqiitu muka. Kabajaa kiyyaa gabbuuste jechuudha. Akkamittiin gabbuuse dheeytee? Akkamittiin dhalaadhaan? Inni dhooyte reesh maaf hin dhooyne? Dhalaan dha'uun. Akkamittiin hin dhooyne? Hin dha'uun siin jee. Isiin akkamiin na dhooyte? Amma dhalaan si dhooytee na gubbaa ni giniiti nurraa gatta'e. Akkam sana? Akkuma si keessa nu kaasa. Haanuma nan geessin. Isii dhaqiitu mi? Isii maaliif dhaabite irra siif hin Ilaalu nan isii dhaqiitu min jedha akkuma nan geessin. Isii dhayitee yoo tumte malee akkuma nan geessin. Aboo akkamitti tumaa tokko tumaa? Dhaqi isii tumi. Isii tumi isii tumi dhaqi isii. Sa eenyu kaa isiin tun? Isiin biraan si keessa kunoo giddumaa na galti biraan si keessa Faatuma jaanii fatfati si haa godhu. Ayyaa kottaa akkuma si keessa. Mana hin geessin dhaynee walii dhisiisa walii qabnee anis mataa qabdee ati mataa ati mataa qabdee hambiina qabee. Astaghfirullah lazim. Laasi akkuma si keessa. Akkuma maal na geessita isaa? Dhaynee miilaa ofii mataa qabnee isiisa iyyuu tumne malee abadan akkuma hin fedhe. Reebuu tumuu dadhabdeetii dhuftee amma boo jirta. Hojii tumna, hojii tumna. Ana akkamitti sochii tumaa miti kottaa akkuma si keessaati. Brank. Akkam? Brank akkuma maal na geessita? Dhiigaa bitu godhu. Oondu piraankumaati. Danda'e ilaala hordoftoonni ogumsa biraan keessatti dalagee. Arraba anaarii silaagaa. Hordoftoonni ogumsa biraan keessatti dalagee. Isiin jaan. Mul'achi jira, mul'achi jira. Warraan isaa Yeah. Yes. Areewoo. Kokkaasa. Kokkee kana yaaduu ni fayyita. Yaasiin. Yaasiin. Oi prank, prank. Maal? Ati prankii waa hundatti anumarra prankii ta'ee nama. Dubaree akkamii suura? Tumee ta'e intala nama sanii. Akkamitti tumne? Nama na tume moo Yaasiin ookee kana nyaadhu qabbanaa isa? Haa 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 haa. Dhiifama. Keekii Ati rakkoon nyaadhu. qabu. Ifi dura wayii namni si tume yaa. Walla nan Dhagoonaa miti. Laakiin sila qabadhu laal reewa hin qabanne qabachuun sila harka gisee jira dhuftee fiimtoodha. Maal isa fiintoo nama maxxantoota. Fiimtoon nama maxxantee horii aslan sukkara qabdi. Haa ta'e. Walla nama maxxante. Saniifuu biraankiidha. Ati rakkoon. Naa rifattu garuu akkasuma naa rifatte. Akkam dhalaa si tumtee fi si rifadhaan? Akkamiin naa rifanne? Keef tumeeteetu wanti ofirraa dhorku kaa. Dhalaan sila ilkeen irraa cabsitee wayyeetu laaftu. Laa kaasan akkam yoo cabsitee illee akkami maal jedhin dubbatan dhalaa si dhaa'e chibooteen hatummaan ofirraa dhorku lammata ammaasii dhalaa yoo nufi ilkee nama irraa cabsite akkuma gosaa wal gaafatan malee maali kaa dubbiin. Dhaganii tumanii? Akkamiin dhaqanii tuman dhalaa astaghfirullah lazim. Way kaanus gattaa'e ayyee dhiifama naa godhii gaafii Si godhee rakkoon qabu piraankiin asirratti dalagu moo? Way an siin laala gaa siin laalaa yoo ati biraan kuma sababa irratti dalagu. Mee wallahi. Inka kaddu laakin sumaan laalaa Haa miti. nama laalla gaa. Okay ayyee. Kaati kaamata meeqa of keessa amma meeqa of keessa ni kaanfanna hoo baaba. Kee namni meeqa irraanfanne talee Eewa. Okay. Almuhim ayyee kaanus illee rabbashee yaasin dhiifama naa gootame. Laa si godhee jira wallahi. Khalaas yaasin dhiifama naa godhe hordoftoota qabin. Garuu haa ta'u umaatii miti. Umaatii miti ayyee keetiin kee kana irratti niskaafee si danfisa. Almi maqaa biraa ki biraa takkaa fi biraatti walitti deemnu. Kaanus like share subscribe godhuun daggatina. Saniifuu kabajamtuu. Saniifuu hordoftoota fi kabajamtuu. Subscribe godhaa chaanala keessatti. Saniifuu kabajamtoota hordoftoota keenyaa prankiin irraa wanni na rifachiisiniif dhalaan na tume jette silaa dhiira faa jettee ni rifadha. Itti nageessiin jaane beete namni dhiirti dhalaan dhalaan ergite dukkana sodaan jaan. Saniifuu kabajamtoota hordoftoota keenyaa gama kiyyaan dhiifama godhatiif hin jira rakkoon qabu irratti hin dalaga kabira. Sillaala akkaatii. Hayyee kaanusis kun odeeffamaatti irra du'aa inaaf godhaaf hogguu takka furrii irraan goggooydu. Hanga viidiyoo biraa walitti deebinu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Wa barakaatuh. Bye, like it. Bye. Bye bye.